Akkam jirtu Oromoo nagaa jirtu fayyaa keessanii. Ergaa takkan qaba. Ergaan tunis baandummaan eenyu? Baandaan eenyu dhugamatti? Baandaan nama lafa Oromoo alagatti gurguratu moo baandaan isa haqa uummata Oromootiif falmatu? Hanga dhiyoo kana akkuma dhageettan waa'ee nageellee Booranaa dhageettaniirtanii naannoo Dirree Dawaa Harargee Bahaa irra daangaan sarbamaa jiraachuu isaa agartanii jirtanii dhageettanii jirtanii bira darbee ammoo Gurraa Dhaamolee lafti jedhamu lafa Baaleeti. Lafa Baaleeti. Lafti Baalee kun gurguramuu isii yookiin ammoo naannoo shaniif kennamuu isii ifatti dubbatamee imbaasii Keeniyaa keessatti ambaasaaddaroonni itti dhaqanii keessummoonni garaagaraa dhaqanii sagantaa kana kabajanii jiru. Gurraa Dhaamolee jechuun lafa Oromooti. Qe'ee Oromooti. Lafti Gurraa Dhaamolee jechuun lafa akaakileen yookiin ammoo dachee awwaalaa akaakilee abaabilee fi hundee dhaloota ilmaan Sikkoo Mandooti. Akkuma Mooyyaleen Booranaa taate jechuudha. Akkuma Dirree Dawaan tan Arfan Qalloo taate dhugaan jirtu jechuudha. Akkuma lafoonni Harargee Bahaa daangaalee Harargee Bahaa fi irratti argaman lafoota uummata yookiin Oromoo Harargee yookiin ammoo ilmaan Arfan Qalloo bal'inaan daangaa irra jiru taate lafoonni kunniin akka salphatti gurguramanii deemaa jiru. Sababiinis maalidhaa fi Oromoo deeggaruu baannaan waggaa 1,000 akkasiin hin kaanetti isin cabsa Abiy Ahmed jedhe dhugumatti kanaa ol wanti isin hafu hin jiru. An Oromoo hundaafuu yaada tokko qaba. Mootummaa kana warri deeggaraa jirtan, mootummaa kana warri faarsaa jirtan, mootummaa lafa Oromoo inchii takka gurguratu faarsuun baandummaadha. Yakka xurii seenaa hamaa keessa of naquudha. Warroonni mootummaa kana faarsaa jirtan gandummaadhaan jechuudha. Fakkeenyaaf warroonni kaleessa nuti madoofne kaleessa illee duunee wareegaman taane Oromoo daran kaalle jettaniitiinis seenaa kaleessa yookiin ammoo dirree lolaa achirratti ta'uudhaan lakki nuti hanga yoomiitti dhuman hanga yoomiitti wareegama kafallaa jettaniitiin bakka wareegamne nu gahe jettanii qabsoo Oromoo irraa of duuba deebitanii mootummaa kanas faarsaa jirtan takka takkaan maqaa dhahuun barbaada. Because kan wareegame Oromoo hunda garuu qe'een wareegamni itti kafalame mootu ganda tokko yookiin ammootu ganda 2-3 ta'uu danda'a. Saba sanirraa kan ka'e gandi sun qe'ee teenya irratti wareegama kafale jechuun isin qofatu wareegama kafale jechuudha miti. Oromoon godinni Oromoo kamuu qabsoo Oromootiif waggoota 150 wareegama hin kafalin hin jiru. Lafa daangaa Baaleef hin qabu. Because namoonni hedduun keessan viidiyoo kana gulaaltan dhiigni isin dafuu danda'a garuu dhugaa jirtu waan ta'eef dhugaa kana fudhadhaatii maal goonaa kan jedhu irratti mari'adha. Yeroon geessee jibbuu balaaleffachuu itti dhiisa. Yeroon geesseen is a single person garuu rakkoon kun rakkoo hawaasichaati. Yeroo baay'ee rakkoon lafa Baalee kana yoo agartanii Baalee keessatti gammoojjii Baalee keessatti zamana Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'aa irraallee kaasee jechuudha. Wareegama gurguddatu yookiin ammoo waraana gurguddatu kaafalamutu deema. Garuu gammoojjii Baalee keessatti baddaa Baalee hanga baddaa Baalee keessatti lolli haa gaggeeffamu malee nama Baalee qofatu yookiin dhalattootuma nuti warruma Baalee dhalanne qofatu wareegama achi kafalee jechuun hin danda'amu. Arsii irraa ka'ee lafa Tuulamaa irraa ka'ee Oromoon hedduun dachii Baalee kana keessatti wareegama qaalii kafalanii deemu lubbuu isaanii dhabanii jiru waan isaan irraa eegamu kamuu godhaniis jiru. Garuu mootummaan kun erga dhufee booda nuti yeroo dheeraadhaaf wareegama kafallee jirra. Kanaaf kana booda wareegamni nu gaha. Hanga yoomii nuti Oromoodhaaf jecha daangaa Oromiyaa tiksuudhaaf jecha wareegamnaa warroonni jedhan jirtan. Keessattuu Oromoon daangaa irra teettan jechuudha. Daangaan kun qe'ee keessan. Oromiyaa miti kan tiksitan jiru. In particular jalqabarraa jechuudha. Mana kan keeti qe'ee kan keeti. Har'a ammoo daangaan kan keessuni daangaa carraa ta'ee daangaa Oromiyaa ta'e malee siif mana keeti, siif qe'ee keeti. Uummata Baaleetiif jechuudha. Lafa keeti. Lafa sanyiin keetii yookiin ammoo akaakilee abaabileen kan ka'e awwaalli isaa itti awwaalamedha. Har'a garuu lafoonni kunniin yeroo mootummaan akka barbaadetti gamanaa fuudhee gamasitti maxxansu lafa isaa bal'inaan fuudhee gara naannoo Somaaleetti kennu nuti hanga yoomiitti wareegamnaa laftee adeemtu jettanii callisanii ilaalaa jirtan. Gurraan Dhaamolee amma gurgurame akka seenaatti qabriin akaakilee fi abaabilee keenyaa kan mataa kootiitu eessa argama yoo jettan Gurraa Dhaamolee keessatti argama.
namni seenaa ofii eessarratti abbootiin akaakallooleen duwwaatti achi garagaltanii abba 7 abba 8 abba 9 haa ta'uuti yoo qorattanii eessatti awwaalli keessattuu ijoollee ilmaan sikkoo mandoo kunniin bal'inaan argamoo jettan naannoo kana keessatti keessuma iddoo laabuurraa garan akkana gubalatan namoonni akkana bal'ataa dhufan malee akkatti fiiganiitiin hanga Adaamaatti dhufanii Adaamaatti namni du'e hin jiru. Kanaaf ijoolleen Baalee maqaa paarkiitiin paarkii keessaa hawaasni kan itti buqqa'ee darbameera. Maddi walaabuu fuudhamtee gara Booranaatti guyyaa kennitu hin mormine. Walakkaan ijoolleen madda walaabuu ammoo ni deeggartan. Manguddoota keessan dabalatee jechuudha. Gara birootiin ammootu har'a ammoo gurraan dhaamolees deemee jira. Madda walaabuu irraa lafti hedduun naannoo gammoojjii irra bal'inaan hedduutu muramee duraanuu deemee jira. Mootummaa kana awwaluu abdii nama jedhamu wajjin hojjannaa awwaluun ilma sikkoo mandooti ebaluun ilma sikkoo mandooti ebaluun ilma sikkoo mandooti nuti akkamitti wal afoo dhaabbanna jettanii baandaa wajjin warri dalaganii lafa Oromoo gurgurataa jirtan laalladha. Lammaffaa Abiyyi Ahmed Abiyyiin boodatti dhufayya caaltuu isaanii fi tiimesiiti. Tiime ijoollee Harargee hooggansa dhalootaan Harargee keessaa ba'an akkuma awwaluu abdii Arsii keessaa bahee namoonni hedduun isaanii jechuudha. Arsii keessaa warri bahee ilmaan Tuulamaas ta'uu danda'u garuu nama hedduutu jiran. Garuu Arsii jennee ilaalla nuti. Ijoolleen Tuulamaa Arsii keessatti dhiigni isaanii Tuulamaa yoo malee Arsii keessa guddatan aadaa san jala guddatanii wantoota garaagaraa lafa Tuulamaa waan aadaa Tuulamaa garan aadaa san keessa waan guddatanii fi ijoolleen lafa Arsii keessatti yookiin ammoo godinoota Arsii fi Baalee keessa dhalatanii guddatan. Gosa Oromoo kamiyyuu irraa bahii lafti kun yeroo gurguramu ummanni isin gargaaruuf yookiin ammoo ijoolleen kun ijoollee keenya jedhee isin booda dhaabbata taanaan isin ammoo lafa Oromoo gurgurtan taanaan Oromoo irratti yakka isin dalagan yakka olaanaa waan ta'eef seenaa xuraawaa barreessaa jirtan. Gocha dachee Oromiyaa fuudhaniitiin gurguruuti kan godhaatiin jirtan laalladhaa. Hawaasni Harargeedhaa kanneen aangawoota Harargee keessaa bahan. Isaaniin soomtanii caaltuu isaanii maqaadhaaf ta'uu danda'a warroonni isii jala jiru hanga gandaatti hanga guddinaatti warra keessa jirtan lafoonni Harargeedhaa kan kaleessa zamana Junaydii Saaddoofaa riiferendamiidhaan ol deebi'an lafuma Harargee keessaa kan riiferendamiin uummanni isinii ol deebise lama gacinaa eegsan fa'a har'a lafoonni akkasii sunniin lafoonni daangaa inkaluudhiin baabbilee. Naannoo sadii keessatti guuciciraniitiin hawaasni keessan qe'ee isaanii irraa buqqa'u kaleessa Harargee keessatti uummanni Harargee wareegama olaanaa kafalee bakka nu gahee jira. Bakka wareegamni nuti kafalee nu gahee jira. Ayinaawudha. Harargee Awaashii gaditti warra shirritti uffatu jedhaniitiin zamana dargii keessa yeroo ilma namaa lafarraa duguuguudhaan mana qabeenya Harargee manni citaa Harargeedhaa Harargeetti nafne. Wareegamni hawaasni kafalee hawaasa wareegama olaanaa. Garuu wareegamni jiraataa naannoo sana dachii waraanaa dachiin sun waan taateef wareegamni kafalee olaanaa yoo haa ta'u malee garuu ilmaan Harargee qofatu godina san keessatti lubbuu kennaa bahe kan jedhu sirrii miti. Oromoonni naannoo sana dhaqanii ilmaan Wallaggaa ta'u ilmaan Tuulamaa haa taatu ilmaan Arsii haa taatu Booranaa Gujii illee ta'uu danda'anii wareegama olaanaa naannoo sana kafatanii turan. Wareegamni Harargee keessatti kafalame kan dhalattoota naannoo sanaa qofa osoo hin taane kan Oromoota hundaati. Har'a garuu lafti Harargeedhaa lafti yeroo lafa sadii hogguu faayit godhu Oromoon iddoo sana dhaqee hawaasni sun qe'ee isaa irratti abbaa ta'uudhaaf. Akkuma lafti naannoo Finfinnee yeroo maastar pilaanii lafti keenya lafee keenya jedhee Oromoon qe'ee hundarraa baadiyyaa hundarraa buqqeetiin Finfinneedhaaf falmee maastar pilaanii achi darbee xiqqaattuu guddatu namoota nuti Oromoodha jedhan 4 kiiloo galchee har'a daangaan Oromiyaa sarbamaa jira. Kanaaf hawaasni Harargee dammaqeedha. Mootummaan kun qe'ee kan kee si kabachiisaa hin jirudha. Dubartiin Dirreedawaa keessatti dubartiin ulfaa lakkuu garaa qabdu ajjeefamtee qe'ee abbaa isii irratti qarshii 100 fuudhanii sirni gumaa akkasiillee hin jiru sirni mootummaa akkasiillee hin jiru fuudhanii ollatti kennanii warra sanaaf kennaa jedhanii yeroo biraa deeman salphinni hawaasa Harargeetiif hafe kanaa olii hin jiru. Gumaan akkasii dhumata Harargee qabu. Laalladhaa buqqaa'uuf deemaa jirtan hanga mootummaan kun jiru wanti isiniif hafu hin jiru. Inni biraa naannoo Wallaggaatiin of course waraanatu jira. Gojjamii ofirraa ittisuudhaaf wanti godhamaa jiru jira. Garuu ammootu qabsoon hin teenye.
dhugaa dubbachuudhaa fi qabsoon gaggeeffamaa jiru qabsoo sirnaatii sirna dhabeessummaan achi keessa jira bal'inaan jira. Sirna dhabeessummaa bal'atu jira. Bal'atu jira. Warri Wallagga keessatti osoo qabsaa'aan Oromoo jiru Amaarri ilmaan Oromoodhaa faannoon ilmaan Oromoo gorraa jirti morma muraa jirti murtii akka alaabaa fannisaa jirti. Garuu haa ta'uti qabsoon achi keessa gaggeeffamaa waan jiruu fi hanga danda'ame namni falmachaa jiraadha. Naannoo biroo keessatti falmii hin jiru jechuudhaaf miti. Jira. Namni hedduun isaa garuu kan Wallaggaa kanarraa fi Gujii irraa dubbata malee godinni Oromiyaa Harargee dabalatee Arsii Baaleen dabalatee iddoon humni hidhatee saba kanaaf qabsaa'aa jiru itti dhame tokko illee hin jiru. Inni biraa naannoo Booranaati. Warranni uummanni Booranaa falmii gurguddaa gaggeessaa jiranii hiriira garaagaraa pirootestiilee gurguddaa godhanii jiran saba mooyyaleetiin kan ta'e galatooma uumaa hawaasa sanaan qeerroo sanaan. Qeerroo jechuun iddaa zimmaarar. Oromoon biyya bulchee alagaa biyya bulchee qe'een abbaa isaa lafti kan kee fuudhamtee sirraa humnaan yeroo alagaadhaaf yookiin diinaaf kennamtu callisee kan hin teenne akka qeerroo Booranaa sanatti Oromoon iddoo hundarraa yoo ka'ee gurraa dhaamolee tiyyaa maddoo laabu lafti mummuramteetiin garas kennamaa jirtu sun tiyyaa yoo hin jedhin isiniif hin haftu. Isiniif hin haftu. Kisaaraa keessa jirtan jechuudha dammaqaa qeerroolee naannoo biroo. Hawaasa Tuulamaati inni kun. Hawaasni Tuulamaa akkuma agartan carraa ta'ee hawaasni Tuulamaa hawaasa Oromoo keessaa qe'ee isaa irraa zamana miliinikirraa buqqa'ee jechuudha. Yeroo hawaasni kun ofirraa falmatee fincilee calii calanqoo wareegama barbaachisu kafalee qe'ee isaa irraa hin buqqaane hawaasni biroo qe'ee isaa irratti taa'ee keessattuu kun Arsiidhaa fi Harargee keessatti ifatti mul'ata. Amantiilee isaan fuudhanii itti fe'an osoo hin taane amantii ofii isaatiif filate hawaasni kun ni qabatee taa'e. Amantii sirna nafxanyaa hin qabanne jechuudha hawaasni kun jabina guddaadha. Seenaadha kun Harargees ta'ee Walloon keessatti particular uummata Walloo itti dhufa. Itti dhufa. Because uummanni Walloo the most resistant Oromoos kan ta'an jechuudha. Yeroo baay'ee kan biroo faarsina malee gatiin isaanii eenyumaayyuu ala akka uummata Wallootitti wareegama kan kafalee hin jiru. Hin jiru. Namoonni wareegama kafalee hojjetan Walloon namni ga'u hin jiru. Abbaa feetan dammaquu dandeettanii Walloon namni miizaanamuu dandeettan hin jirtan. Waggoota dheeraadhaaf wanti uummanni Walloo keessa darbe har'allee wanti uummanni Walloo keessa jiru beekamaa waan ta'eef jechuudha. Akkasuma ta'ee diinaan marfameeti. Lafa isaa hanga danda'ametti daangaa isaa kabachiifatee qe'ee isaa kabachiifatee amantiilee ta'e isaan fuudhaniitiin itti fe'an osoo hin taane amantii hawaasni sun ofii isaatii filate qabate jechuudha. Uummata jiraateedha. Kanaaf hawaasni sun hawaasa miidhaa addaa jala jiruu fi waan isarraa eegamu hedduu godheedha.